Eertiraan Itoophiyaa irratti lola banuudhaaf qophoofteeti jirti. Balaan lolli kun fiduu Afrikaa qofaami addunyaa guutuufiyyuu rakkoo guddaadha. Addunyaan isa kana akka dhaabsiftu jechuudhaan Aljaziiraan pirezidaantii Itoophiyaa duraanii waabeeffachuudhaan gabaaseeti jira. Akkasuma lolaaf walitti gaarreeffachuu Itoophiyaa fi Eertiraa kanarratti torbaan takka dura Jawaar Mohammad waan jedhe qaba. Akkasuma bulchiinsi Tigraay kan yeroodhaa kan Geetaachoo Raddaatiin durfamu ibsa baaseeti jira galgala kana. Waliigaltee nuti gartee dhiyeenya kana wal dhagahuudhaaf dubbatamaatiin ture gareedhaan badii nu harkaa diigeeti jira jechuudhaan ibsa baaseeti jira. Torbaan kana keessa ka humnoonni Tigraay waliigalaa jiran abboontiin amantiitiin walii mallatteessaa jiran kan jedhamutu gabaafamaatiin ture. Arranta namoo faallaa kanaatiin isaanis ibsa biraa baasaniiti jiran warri Geetaachoo Raddaa. Abduu Moobaala Birraahii bagara deebiidhaan gara chaanala kiyyaa dhuftan isiniin jedha. Mee jalqaba irratti waa'ee afaaniitiin wal qabatee kan miidiyaan biyyattii har'a EBC'n arranta naga baase. Afaan Amaaraa afaan Afraffaa Afrikaa keessaa Arabanya Suwaahilii Haawusatti aanee Afraffaan afaan Amaaraatu dubbatama bal'inaani kan namoonni hedduun Afrikaa keessatti dubbatan jechuudhaan kan inni qaba. አማርኛ ከስዋሂሊ ሀውሳና አረብኛ በመቀጠል በአፍሪካ ከፍተኛ የተናጋሪ ቁጥር ካላቸው ቋንቋዎች መካከል አራተኛው ነው። አማርኛ ከአራቱ የአፍሪካ አንድነት ድርጅት የመመስረቻ ቻርተር ቋንቋዎች አንዱ ነው። ታዲያ እነዚህን የኢትዮጵያንና የህብረቱንና የአማርኛ ቋንቋን ታሪካዊ ትስስር ታሳቢ በማድረግ በቅኝ ገዢዎች ያልተንበረከከችው ሀገር ኢትዮጵያ ለሌሎች አፍሪካውያንና የጥቁር ህዝቦች ነጻነት yeroo garagaraatti gabaafama ajanda haaraa jechuu kiyyaa miti garuu haa ta'utti asirratti waan tokko jechuu barbaada afaan amaaraa kallattii kamiin boordara Itoophiyaati ala akka bahunaaf hin galle Afrikaa keessa fakkeenyaaf afaan Afraffaa jedhan afaan Afrikaa keessatti hedduminaan dubbatamu yookiin ammoo namni hedduun dubbatu Arabanya Suwaahilii Hausaa ta'anii afaan Amaaraatti Afraffaan jedhan. Afaan Amaaraa kun kallattii kamiin daangaa Itoophiyaadhaa qaxxaamuree yookiin Afrikaa keessatti biyya kam keessatti dubbatamame warri beektan. Amma isa kanadha kan gaafiinatti ta'e wanni kun ajandaa haaraa yookiin ammoo ajandaa ammatti barbaachisu yookiin ammoo rakkoo waa'ee falmii afaaniiti jechuu kiyyaa miti. Garuu yeroo garagaraatti illee ni qorama. Amma irtee gadaa mootummaa Oromoo ettanii fakkeenya mootummaan Oromoo yeroo bulchu keessatti illee haala kanaan irratti hojjetamaa jira. Turtuudha amma dura Abiyyi fakkeenyaaf akka gartee gamtaa Afrikaa irratti afaan hojiidha akka ta'u afaan Amaaraa amma fakkeenyaaf inni gabaasa kana keessatti afaan gurraachota hundaa afaan bilisummaati. Afaan gartee Itoophiyaa dubbattu afaan Amaaraa Itoophiyaan dubbattu Itoophiyaan ammoo biyya Afrikaa keessaa hin gabroomin biyya bilisummaa isii eegdee Afrikaa guutuudhaa fi boona taate sun akkasumatti gartee afaan kana Afrikaan guutuun ittiin boonuu qabdiidha. Ar'antana silaa osoo abbaa qabaannee bakka kana afaan Oromootu taasin jechuu barbaadeeti. Afaan Oromoo Itoophiyaa irraa kaasee hanga Saawuz Afrikaatitti abbaa barbaadan gaafadha. Isa kana gartee qorannoo saayinsiitiin jechaatiin jiru. Mee akkamatti normaalii namootuma kana keessa deemaniitiin beekan gaafadha. Itoophiyaa irraa hanga Saawuz Afrikaatitti afaan Oromoo guutuu Afrikaa keessatti ni dubbatama jechuudha. Bar jechuun gosoo yookiin ammoo nama achirraa ka'ee as keessa achirraa Itoophiyaa irraa achitti galachuu kiyyaa miti. Gosoonnummaan adda addaatu Afrikaa kana bakka adda addaa Keeniyaa silaafuu gartee Itoophiyaatti aansee bal'inaan bakka namni afaan Oromoo keessatti dubbatamu akkasuma hatta Madagaskar jarri teessanii jettu san keessatti illee ni dubbatama. Mee gaafadha bal'inaan afaan namni hedduun dubbatu akkasuma gartee biyya keessatti isaan sabaa fi sablammoota nama miiliyoona 220 oltu dubbataa jiran. Afaan Amaaraa kana jechuun bar namni hunduu yookiin kiyya jedhee kan fudhate jiraatee osoo hin ta'in akkanumatti akkuma mootummoonni durii cunqursaadhaan irra kaahanitti jechuun waan qorannoo hayyootaatiin godhame osoo hin ta'in akkasumatti nurra kaa'ame akkasumatti jira miree haa ta'u mee akkasitti illee haa jiraatu ati. Afaan Afrikaa keessatti hedduminaan Kiswaahilii fi Arabii fi Haawusatti aaneetiin dubbatamu Afraffaa. Waa'ee guddina aadaa fi duudhaa Oromoo irratti illee warri badhaadhinaa akkasiin deemaati jira jechuun afaan Amaaraa irraa rakkoon qabu yookiin ammoo hinaafaa fi maalii miti. Haa ta'uti ammoo afaan Oromooti moo afaan Amaaraa kun yoo Waashingitanii fi Israa'elitti ta'e malee eessaan Itoophiyaa daangaa bira dabree naannoo biraa keessatti dubbatamaa jira. Israa'el jechuun warrootuma Itoophiyaa irraa ba'e ka Israa'elii fi Waashingitan sun illeen garuu Afrikaa tana keessatti bakka hedduutti asirra hanga Saawuz Afrikaa jennee jira. Guutuu Afrikaa keessatti haala jechuu dandeenyuun afaan Oromoo gosoonni dubbatan hedduutu jiru. Afrikaa matana guutuu keessa iyyuu bakki afaan Oromoo itti hin dhagahamne hedduminaan hin jiru jechuudha. Isa kana gartee isinis isa qorannoo saayinsii somteen akkamatti normaalii odeeffachuu ni dandeessan jechuudha. Garuu warri badhaadhinaa akkasii waa'ee afaanii irratti isa mootummaan Oromoo namoonni tokko jedhanii sun akkanaan irratti hojjetaa jiranii isin jechuu barbaadeeti. Tole hayyee arrantana waan nama naasistu as bahe waan hedduu takka nama gaddisiisu karaa hayyootaatiin gungummii yookiin ammoo xiinxalli adda addaa deemaati ture. Meesan viidiyoo isin dhageeffachiisa. Arrantana ammoo ifatti karaa miidiyaa mootummaa Itoophiyaatiin isi akkasuma karaa Aljaziiraatiin illee gabaafameeti jira. Isiyaas Afwarqii bulchaan Eeltiraadhaa kan waggaa 40 Eeltiraa bulchaatiin jiru
irra deebiidhaan Itoophiyaa waraanatti naquudhaaf yookiin ammoo Itoophiyaa gartee waraana keessa galchuudhaaf akka hojjetaatiin jiru akka gartee shoorarkaa uumuudhaaf socho'aatiin jiru isa kana ammoo wal dhabde yookiin ammoo garaagarummaa TPLF humna lameen jidduu jiru kan Dabratsiyoonii fi kan Geetaachoo Raddaa mootummaa ce'umsaa kan gartee Abiyyi waliin hojjetu kan Geetaachoo Raddaa kan mootummaa ce'umsaa Tigraay kan yeroodhaa gaafa araara booda godhame sanii fi isaan lameen kana jidduutti garaagarummaa jiru kanatti tokkotti fayyadamuudhaan Itoophiyaa lola biraa keessa galchuudhaaf hojjetaatii jira jechuudhaan Mulaatu Tashoomaa pirezidaantii Itoophiyaa duraanii waabeffachuudhaan Aljaziiraan gabaaseeti jira jechuudha. Siyaasii namicha gartee farra badiidhaa kan gartee nagaa hin jaalanne kuni Itoophiyaa irratti lola banuun rakkoo gaanfa Afrikaa miti kuni addunyaa guutuu waan miidhuudha addunyaa guutuu waan shoorarkeessuudha addunyaan isa kana dhaabsisuu qabdi namicha gartee nagaa addunyaadhaa gartee booressuudhaaf deemu kana dhaabsisuu qabdi addunyaan jechuudhaan Aljaziiraan Mulaatu Tashoomaa pirezidaantii Itoophiyaa duraanii waabeffachuudhaan gabaaseeti jira jechuudha. Isa kana ka miidiyaan biyyattiittis arsaniin maxxansaa jira jechuudha pirezidaantii Itoophiyaa duraanii Mulaatu Tashoomaa kana waabeffatuudhaan. Namichi kun kan nama guddaadha. Mulaatu Tashoomaa kun nama ammatti gartee aangoo irrallee hin jirre haa ta'uti ammoo gartee akka pirezidaantii Itoophiyaa duraanii jedhaniiti kan isaan ittiin maxxansan jechuudha. Amma maxxansa kana gaanfa Afrikaa qofa miti addunyaa guutuu rakkoo keessa galchuudhaaf deema Itoophiyaas lolatti galchuudhaaf deema isa kana addunyaan nurraa dhaaba. Addunyaan dhaabsisuu qabdi namicha nagaa hin jaalanne kana yeroo gartee gamtaan Afrikaa sabsabaa isaa taa'e sabsabaa isaa kawaloodhaa kaleessaa fi xumurati natti fakkaata yeroo kanatti gabaasni kun gadi dhufee jechuudha. Miidiyaan biyyattis haala agartan kanaan isuma kana waabeeffachuudhaan gabaasaati jiru akkasuma gartee kaadiroonni mootummaa kanaattis wal harkaa fuudhaniitti maxxansaa jiru hayyoonni adda addaallee maxxansaati jiru jechuudha. Johar ammoo guyyaa 10 dura viidiyoo inni dubbate haga muraasa. Duro Oromiyaa lola eegale Sanboota Tigraay jee Sanboota Amaaraa jee amma Eertiraa jee barbaada. What is this? Johar torbaan takka dura barreeffama dheeraa xiinxalla waa'ee kanaa irratti fi akkasuma gartee waa'ee wal dhabdee warra Tigraay fi warra Amaaraa TPLF fi Faannoo akkasuma wal waraansa amman tana gartee biyyattii keessatti deemaatiin jiruu fi furmaata isaa akkamitti akka wanni kun eegalee fi akkamitti akka furmaanni bu'uu danda'uu fi haga amma akkamiin gartee wanni kun lafarra harkifate kan jiru irratti afaan Amaaraatiin xiinxalla dheeraa bal'aa fuula hedduu qabu barruu xiinxalla dheeraa bal'aa tokko maxxansee ture jechuudha torbaan takka dura akkasuma marii eebba kitaaba hin gaabbuu irratti taa'ame gartee kan Seattle irratti illee afaan Amaaraatiinis akkasuma afaan Oromootiinis achirratti dhalattoonni hatta Eertiraallee kan gaafii isa gaafatanii turan waa'ee rakkoo Eertiraa fi Tigraay gaafatanii turan jechuudha achirratti illee dubbatee ture. Humnoota TPLF gartee isaan lameen jidduu qoqqoodamiinsa bu'e kanaan wal qabatee tokkotti fayyadamee lola biraatitti seenuudhaaf deema. Xiinxalla isaa san keessatti bal'inaan kan inni lafa kaa'e gaafasitti homaa milikanni adda addaa mul'achuu baatuyyuu Jowaar ifatti Eertiraa wajjin lolatti seenuudhaaf deemani kan jedhu beeksisaniin dubbatee ture jechuudha. Karaa biraatiin ammoo TPLF kan Geetaachoo Raddaatiin durfamu mootummaan ce'umsaa Tigraay kan yeroodha kan warra federaalaa waliin hojjetu ibsa baaseeti jira galgala kana. Warri TPLF lameen kan Dabratsiyoonii fi Geetaachoo Raddaadhaa jidduu garaagarummaan isaan jidduu jiru abbootii amantii isaaniitiin wal hubannoo irra gahanii jiran kan jedhu torbaan kana keessa gabaafamaati ture jechuudha. Abbootiin amantii isaanii garaagarummaan isaan jidduu jiraatan yoo xiqqaate akka humnaan walitti hin deemne garaagarummaa isaanii walii kabajanii akka gartee nagahaan haga jidduutti araarri butaa akkasii jiraatan kan jedhu karaa miidiyaalee gartee Addis Standard, VOA, BBC karaa miidiyaalee kanaatiin warri abbootiin amantii ibsallee kennanii turan jechuudha. Walii galanii jira yookiin ammoo mallatteessanii jiran kan jedhu irratti jechuudha. Karaa isaaniitiin waa jedhamu baatulla jechuudha. Arrantan ammoo faallaa kanaatiin warri Geetaachoo Raddaa ibsa biraa baaseeti jira galgala kana. Ibsi isaanii nuti dhiyeenya kana waggaa 50ffaa gartee uummata Tigraay bakka geessanii akkasuma gartee waggaa 50ffaa qabsoo teennaa kana waliin kabajannu xiqqaate gartee garaagarummaa keenya hambisuudhaa fi akka humnaa walitti hin deemne irratti waliin akka hojjennuu fi nu jidduutti yaaliin godhamaatiin ture gareen gartee dheebuu aangootiif yookiin ammoo ana malee jechuudhaan gareen badiidha. Waan kana akka gartee hin milkoonee fi nu harka diigeeti jira kanaafuu gartee rakkoo dhufuuf yookiin ammoo gartee miidhaa as keessatti dhufuudhaaf deemu gartee lola labsaatii warri jiru isaanii rakkoo as keessatti dhufuudhaaf deemu hundaafuu itti gaafatamaan isaanii isa kana nuti illee gartee hordofaate jira uummanni Tigraay illee kana quba qabaachuudha qaba nuti gartee yoo xiqqaate fulbaana 10 akka gartee waggaa 50ffaa kana waliin wal hubannoodhaan akkasii gartee waliin kabanya ka jedhu nagaha waan feenuu fi kanarratti gartee yaaliin godhamaatiin ture karaa isaaniitiin fashaleeti jira jechuudhaan ibsa baasaniiti jira jechuudha warri Geetaachoo Raddaa galgala kana karaa miidiyaatiin maxxanfameeti jira jechuudha. Wanni kun gartee akka qindoominaan waan socho'aatiin jiru ta'ee ibsa gartee warri Tigraay baase kunii fi akkasuma gartee arrantan akka karaa miidiyaa mootummaatiin gabaafamee fi kan torbaan dabre kana gartee haasaamaatiin ture haala saniin wal faallaa taheetiin deemaati jira jechuudha. Walumaa galatti karaa Geetaachoo Raddaatiin
Dhaadan waan kanaan dhufu nuti gartee tarkaanfii ni fudhannaa qaamolee gartee seera ala socho'an kana irratti tarkaanfii seeraas ni fudhanna jechuudhaan haala saniin gabaasaniitti jiran jechuudha. Amman tana gareen warra siyaasa waliin hojjetu maybe akkanatti fakkaatutti warra Dabratsiyoon natti fakkaata jechuudha. Akkasuma gartee kan mootummaa Itoophiyaa waliin immoo jechuun mootummaa federaalaa waliin yookiin Eertiraa yoo gartee kan gara lolaatti deeman taate waliin loluudhaaf deemu kan garee Geetaachoo Raddaa kana jechuudha. Kana booda lolanii dandeessi. Rabbii lolatti hin galchin malee jechuu kiyya. Osoo wal waraansi biyya keessa Oromiyaa keessatti naannoo Amaaraa keessatti namoota akkasii gartee rakkisaa jiran san irraa furmaata dhufa osoo jedhamu sadarkaa itti amman tan ammoo gara Eertiraatti jedhameeti jira. Kun hedduu takka yaaddoo guddaa uumeeti jira. Sooshaal miidiyaa kanatti eega gartee oduun kun faca'ee namoonni hedduun ammas biyyi teenya lolatti seenuuf deemti laataa kan jedhu sodaa isaanii ibsataati jiran jechuudha. Kanatu deemaatiin jira. Hundaafiyyuu waan itti aanu walumaan ilaalla. Ani Abduu Abduu Moobaala Biraayaan qophii biraatti waliin deebinutti nagayaan tura.